Kootu. Hoo. Maal? Eessaa dhufte? Bakka dalagaatiin dhufe gaa amman tan dadhabee. Eessaa dhuftee allaal naafatee agartee misin ajjeesa mana kana keessatti eessaa dhufte? Bakka dalagaatiin deemee dhufe Bakka dalagaa gizee hundaa baatee dhufta. Shittoon ati ganama kana dibattee si baate shittoo tana jejjettaati. Tanuma shittoo. Na dhageeffadhu. Shittoon ganama dibattee si baate shittoo tanaa miti. Maal dibattee baate? Tanuma gaa isii. Mana kana irratti sin ajjeesa beekan. Anna wajjin qaladin qaldiin beekan. Hay. Qoy maali ati? Annam tokko hin dubbisne jettee. Hay. Dalagaatiin dhaqee dhufe. Wacha kugonga usiingie tu. Nagaya nagaya se. Hay nagaa. Alla warra wal jaalatu laali dhiumu wal fuutan wal jalaa yuun kaatan. Namni ammoo. Shatta. Niaje? Poa sana jo. Unafanya nini? Hizi kazi ni ya bedroom, unafanya nini hapa? Tunaongea tu. Niaje? Eh? Nakuona. Safi. Mambo. Nimefika nang'ang'ania salamu. Haya. We, niaje? Poa sana wewe ni nani leo? Eh? Si tuko poa? Habari ya family? Tangu wewe uonekane. No, by the way, unaona jamaa, ule best yangu anakwanga kwa bank. Tazungushanga power bank hapo Isli. Ni mtu wa DSTV pia. Juzi aliconnect wire kutoka Thika mpaka Githurai. Okay, nice job. In short ni watu wa DSTV hata wa guru. Wanguru pia. Guru wa waya ama. Eh, guru wa stima. Sawa uniambie. Si tuko poa? Habari ya harusi? Mzuri, harusi ni poa. Eh. Lali. Amudheka kwa sawa? Anakuanga handsome. He's handsome. Watu ma light skin usiwaamini, ni shida. Sisi ndio tuko, wachana na hawa. Ako sawa bwanangu. Wewe una Sasa alikuwa kamepiga magoti. No dalaguu jiraan laanu keessa naasa keessa naasa laanu. Saa hiyo nini amesema tukupakie rangi nyumba? Bana. Kananti amma baasii baasii waajjiraatti. Na usini bwana yako anafanya nini hapo? Akkana. Unajua acha nikwambie, hivi ndio unajua harusi zinaharibikanga. Nyumba yako imebomoka na huna habari. Haya, hebu mwambie huyu. Hii ni doa inabomoka. Hii ni doa imeharibika hivi na wewe una habari. Niwaulize. Eh. Kwa nini umekuja na Sophie kwa hii nyumba? Ni yeye alikuja na sisi. Finfinne. Serious, ni yeye we mwizi tulimuona kwa stairs. Kwa shule nilikuwa nimeambia nini nikiolewa Sophie asikuje hapa kwangu. Akibona ataenda. Sasa unajua kuna nguvu kutushinda sisi ni 2 in 1, yeye unusu mnane ni 6 by 6. Sasa alitufinya akatuleta hapa na nguvu. Bwana ataenda. Wewe angalia. Utabaki na nini tu. Unajua watu wanasemanga yote ni bwana na utaenda hapo. Wanni bakki green. Ndoa yako imeharibika. Eh akkas Sikia. akkas. Sikia. Akka bishaan yaa'u dildilli dalagamuu qaba. Na unajua umekaa hapa. Sino akkasi. Mimi wacha nikwambie. Mimi Kallee. unajua nilikuwa nakupenda tangu high school. By the way nakumbukanga ulikuwa unanikatianga. Ah. Lakini life imetupeleka. Na bado watoto hawajafika. Huyu wa China naye kamienda hivyo. Unajua Sophie inakuanga nini player. Wewe hujui Sophie wewe. Sophie si alikuwa anasumbua shule Sophie mzima. nakumbuka alikatia mtu wa jikoni. Alikakatia principal. Headmaster. Nini wewe unacheza na nini? Nasitti ma karaan kun akkana gad dhufaa miti. Ni nini Sophie anafunza bwana yako, wewe huwezi mfunza. Wanaandika wili ya harusi. Wewe kaa hapo utabaki umilia. Unasikia wamesema Weka mkono vizuri. Ndio nini? Chata mimi leo ni bibi ya mtu. Mimi si ule ati from unamjua kitambo. Wewe na bibi yako, wachana na bibi za wenyewe. Saa shida ya huyu anaachwa na atakuja kulia kwangu. Sophie atamekunyang'anya bibi bwana yako kwa nyumba. Hebu nyamaza, shut up. Itti gaafatamaa. Hayya. Akkasii. Anuma dhimma kiyya siif harramuu wanni godhuu qofa. Akkasii. Mallattoo. Amma gurbaa kana agartaa? Oh ma. Gurbaa qalla kan afaanum callaa. Tuongee sasa. Sasa tunaongea How's life? Life ni hii, unaona bwana yako anaenda, hiyo ndio life. Sisi vile tumebaki na wacha nikwambie, utapata changamoto Nairobi. Naiogopa hii Nairobi. Huyu unaona venye anatuangalia na hakuna kitu atatufanya sisi. Unaona, mwambie akuje aongee na wewe. Unaona Sophie kamechukua. Sophie alichukuanga mtu wa nini mkulima. Sophie ashikangi bwana anabaki kwa doa yake. Akishika mwanaume anaenda na yeye. Hata hajapotea. Amezoea kuchukua bwana ya mtu. Sasa bwanangu vile anakuanga mcute. Ona unacheka, ona unacheka. Abo anu maafisa gara, anu maafisa nja yabo. Sasa gara amefanya nini hapa? No. Wewe kuja, unaona wana hug. Kuja kwangu, kuja ni hug. Not even serious. Wewe kuja, wacha hiyo mambo, kuja. It is serious. Yes. Shata utaacha itabia. Shata I'm gonna miss you. Nishikilie vizuri ndio huyu jamaa. Bakka yageettama. Nagaatiin jaan dhifam. Naafini si dura ol bayna dhifama of God. Shata! Oh. No. Basi baka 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 tosha tosha tosha. Baba. Bye. Naga. Bye. Bye Shata. Bye. Ay Kasim. Bye. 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 Wow, zamanichi. Hotume. Mashallah sirraa jee. Maal jechuun dhalaa si fiddaati? Hojii hojii naa bara. Nan naqatu hojii. Dhaggeeffadhu hojii nan naqattu. Wanni takka hojii kana naqatu hin jiran. Mallattoo akka mallatteessuuf dhuftee bar piroojeektii Dhaggeeffadhu. Soofii akkaan duran jimbu ni beektammi. Na dhagahi. Laal mana kana keessatti sin ajjeesaan sin jelaan aan harka kiyyarraan deebitu beekadhuan. Ni dhageessammi? Dhimma hojiiti malee ani ishee hojii maal hin qaban daandii hojjetu deemna piroojeektii siin jee waan bira. Ma itti maramta. Wal mas jala seenti duuba isiin. Hay warri mari'achuufi malee ati hin jirtu kaasitti nu afaan ani hin beekne. Sin naqatu sin jee. Waa'ee kiyyaa sin naqatu. Jettee afaan. Boo! Waa'ee kiyyaa sin naqatu sin jee. Hay! Yoo gabbaatu shittoo biraatiin baate. Yoo gad deemtu shittoo biraatiin deemtu. Ayyoomin jaarsa Sanu soofii mana fidata soofiin bar iskuulattuu na dararte. Jaarsa yoomin takka. Dhageeffadhu na dhaga'i. Buna fiddee an. Zamaanu na dhaga'i. Hin beektu zamaanu na dhaga'i sin jee. Zamaanu an sin ajjeesa harka kiyyatti dootaa sin jaa dhaga'i. Lammada soofii mana kana gad hin deebiin. Kan jalaa gabbaye ammaas jetee dura. Dhamaa kana maaltu dhalee hin beekan. Sanuu jaarsa jee na bira gattaa hin qaanfatu inni. Umma! Umma! Oi! Kootu mee an duraanuu isin dura fuudhe an gubadhee nu ammaan tan ifajjeesuuf hin deemaa. Maal taate maal? Hin beeku micoon lubbuun fiddeen ifin ajjeesaa. Maaltu ajjechaa fidiyoo? Maal taate? Bakka hunoo halkan taatu akkan na bulchiti. Akkam? Halkan maal na bulchiti? Akkatti na bulchiti dhaabdee quba tokko na bulchiti. Maal waan ta'eef maal rakkoon natti Hin himne? beeku an kana wanni ta'e nama wajjima akkana taate. An bakka an danda'u isin dura fuudhe hunoo. Ay duba namaa jimaa akkana taataan tun jaalala haa jaalala sii qabduu fi naaf intaltini. Ummaa jaalalti lubbuun fiduudhaan halkan sodaa ishiitiif gama tokkotti waan ciise gamana garagaluu hin danda'u. Maaliif? Hin beeku nan dhiifte. Akkana taataa miti waan taate san natti himiree waan biraa yoo jiraatee mi waan jiru. Wanni biraan jirti dubbadhu isiitu afaan ishii beeka an bar gizeen xiqqoo gabbee dhufe huccuu na fuunfatti. Namaa si dubbise jettee Deeydee jirtiinsa. hin beeku. Nu haasayyee mee naaf gaafata. Khayr nu deem. Gaafadhu ishee ishiitu arguun fadhu. Ati na wajjin deemtu? Haa deemsi jalan deema. Deemnu mana dheenee gaafannaani. Haa. Dhuftee ammas seentu dubbu an harkaa keessin fedhu sin jennaan. Salaam alaikum. Waalaikum salaam. Ummi. Maal taatan? Nagaa. Nagaa. Uumaan taane. Fayyaa. Ta'i gaa ta'i. Maal taatan mee natti miyaan kanati? Untaane uummata kallee ummii maal jaa? Gubbaan kiyya kun akkanumatti eeda galgala sin bullee ja'a yaa'iidhaan na cinqite ja'a. Mee maaltu maa isin seene shayxaanni isin seene kun qabi mee. Rabbii isa uumillee sodaatu ni sila. Mee umme takka anaa yaa'ii dee waan akkanatti mu dhageessee ati. Takkaa sirraan Isaa mana kana keessa na cafatu. Isaa labboo na dha'u. Hiriyaa ta'e gad kana godhu. Ka hiriyaa ta'e bira hin deemnan. Isaaf jecha lubbu jiraachuu dadhaban. San hunda osoo obseen faamilii ta'etti osoo hin himatin ni sitti himata. Maal jechuun kun? Abboo. Ana haadhaan qabu jechuudha gisee inni deemee sitti himatu mee. Anis haadha teeti osoo haadha tiyya. Anis haadhuma teeti isin lameen ufuu Bishaan keessa fita qoy mee waan. Baay'ee deemnaaf. Hai abboo mucoo miskiina gaarii tana ififtumtee ifif waan meeqa gootee akkana yoo taate. Ummaa sigarraan akkana godhatti lubbuu asin na fidde harkan na raffistu hurkaa hunoo ummaa laal fuulli nu ijji na keessaa bahu. Abboos waa balleessitee ifif akka dubbiin tee hin dhaga'amneef dura dhuftee himatta. Ummaa akkasii midhaan takkaa hunoo mana kana nagaa rafee hin beeku gisee hiriyoottan kiyya dhufan akkan na qabdi qamisa godaan na dhoyte. Yoomi takkaa rafee. A'uudu billah usmii qaanyaa qaanyaa micoon nama akkasiitu hin fakkaattus baalagee. Isin immoo Micoo gaarii tana meelaa Isin micoo ifiif na miskiina fuutani tana. tanaaf akkana jettarree maqaan keessan an bakka an dadhabadhe an bakka ummaa hin beeku an hin beeku. Waan biraa bartee kana godhattaa. Kottaa intalatii. Bar qaamni kun guutuun jiru nan qabu. Isaa si tume. Mee dhiisme galgaluun an jiru wayin qaba. Sanuu dhufee gisee sitti himatu na dhukkuba bareedduu takka na dhaga'ama maal jechuu mee zamaanuu ati. Usanaatti dubbata haadha tiyya usa. Miskiintitti tiyya usa. Dhiiga ummi. Usati haadha tiyya naa itti dubbata. Abbaa an akkana sin guddisne beeku. Ilmoon hadhan guddiste nan godhin dhalaa tumtee. Ishii jala ummaa ishii jala ishii jala dubbattaa ummaatillee. Hay ansi akkana jedhe anummaa akkatti narraa dubbattuuf isi fidee bar mana dhaqe. Akka maal taatee Isin dura fuudhamii yoo ta'e. Maal jechuun? Humna tee qabdi isiin siin tuma siin dhiiraati. Anuma isaa fidan. Zamaano haya dhiiraan argootu. Hamma kun waan namni namni moota mee humna isaa nama guddaa kana akkamitti hin Anuun hin arga humna tee isaa fiddi isiin humna guddaa kan. Situmuu dandeessi. An qaama jiruun an qabu gidaa mataa kana laal kun mataa kun kiyyaa miti gidaa kana galgaluun. No, no, no. Guyyuu Ati immoo gannaa bu'i manatti hojjaa soona. Ati haadhati usnaa yaa bareedduti. Hayaa hin boo'inis arra booda yoo inni qeensaan si tuqe naafiis. Ati immoo mana naa kottu manatti si eega. Nageetti nagee an tattaa haya waliin lolina dhageesse yoo inni si dubbate ati qonna hin. Ati immoo naa gakkootti boota. Alagi. Wai, boo kottu kottu. Eessa deemtan No, no, no. Kottu sin jee. Hiiqi gati. Hiiqi sin jee. Haati himattee fiddee? Das nama jette akkam anaadhaan qabu yoo himattee fiddee summii naaddu ati. Ara deemtee haati ammatti. Anaadhaan qabu sin jammii. Gaafa har'a sitti naa jeme yaa'u. Aboo maal tajaajila yeroo? Aboo jaartii halkan lubbutti naan bulti. Maali? Deemteetuma dhiifama agartee biran bulaa jetteetuma siitu na fuudhee deemee bira na geessa gisee si garte nan tuytu. Awaan dukkaanii nu dhiisatu. Adeera kiyyaan jaanna inni adeera kiyyaa faabrikaa qaba. Jee itti kijiba awwa akkasitti eedan na bira bulee yaa'u nan dhiistu amma yoon garte. Dhiisatu dukkaana kana laala. Dukkaana waciinaa sirraa cufanaa sirraa cufu arra cufi. Ayyoo akkas taate bakka dukkaana ni. Awoo if naa qabee abbuleessa kiyyaa awoo galatoomi gaa yaa'u. Ah awoo naa jiraadhu yaa'u ee cufi. Cufi cufi yaa'u. Eessaa dhufte meet? Ana kanatti namuumadha osoon seeguu. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Nagaa. Fayyaadha. Isaa warra adeera kiyya faabrikaa qaba siin jeessa. Okay, ka faabrikaa qabsaati. Isa. Ee bara mandura naaf himee ture akkami? Maaliif takka illee nurra hin bahin ga'e garuu telefoon? Dalagallee sittin godhan anjoo jira bara. Eh? Dalaguma biizii nu godhe. Ay, dalagaa naqe haa kunu. Dalagallee sittin godhan anjoo jira. Inni dhaqa inni dhaqa laazimmaa dalagaan ni seensa. Dhadhaabbataan kun. Ay. Mee aboo bishaaniin isin fida qoyaa mee. Ayyee ayyee. Dhadhabdanii alarraa dhuftanii. Ayyee. Awoo si fidee bakka inni deemu. Karam deemta qoo takkitti eedanuu na bira buldiree haa nan dhiistu amma si'echa na birra Awoo anus jaartiin mana na eega bara. Jaartiin si eedu isaan amma tun akka na bulchite eedanuu yoo mati teesse nan tuytu. Na tumti yoo Awoo inni deema jaartiitti yoo akkami dhiisa duuban. Awoo eedanuu na harkadhu yaa buleessa kiyya as buli eedanuu as buli nuti deera rafna. Ayyee ayyee bakka. Awoo Har'a sii fedhee ni bulaan. awoo galatoomee. Ayyee ayyee. Adeera kiyya jeen faabrikaa qaba. Jaartiin si mudhee fitti ma. Kanaa ittuma kijibuudha horta warri isaan. Inshallah awoo na harkadhu baa. Ayyee ayyee. Ustuftee us. Oi, adeera. Ayyee ayyee. Mee dhugi mee kai sodaa fidiif gaa. Sodaa lachi waan mi'aa waan mi'aa hin dhugu ani. Saala dhiisira. Oh, sukkaara qabu kana. Eh. Sukkaarri kunis badaadha ni beektaa? Ay, akkami sila akka biraa? Nagaa walaa alhamdulillah. Maqaan keenya waluun hin barsiifne bara adeera jee malee maqaa naaf hin himne. Dubayyoodha maqaan kee. Okay, Dubayyo. Mashallah maqaa bareedaa qabdeessa. Atu? Adeera kee gaariidha. Ani amma maqaa kee nan beektu jechuudha. Ifraa jedhama. Ikraami mashallah ayyee ayyee. Natti ni jira bishaan. Du'a adeera atu warra dhufte biiziidha isin warri qabeenya qabu kun makiinaatis isin bubbaatanii galtanii isin harkuun jabaate. Akkasii yaa dalan. Arraa akka jarratti namni amma isin mana kee goru malee jeetin dirqitti bakka guyyaa biraatti illee dhufte jeetin na didee akkasitti silaan malee jeetin. Tolchitee bareedaa tolchitee. Eh? Ee bara namni wal baruun bareedaadha. Wal baruun bareeda adeerri gaabee taa'am isuma qabnaa. Asuma bulta gaanu biraarra. Asuma bula yaa irratti asuma bula. Haa taate bakka. Kayeetiin bikkaa raftan isin haa hafame. Ayyee ayyee ayyee. Galatoom. Daabboo naa kenni mee. Hin jiru, hin jiru, daabboon hin jiru. Ayee stiil waa'ee naa kenni. Hin waa'ee hin jiru, wanni takka illee hin jiru, hin jiru. Maali wanni dilii argu kun? Hin jiru, hin jiru, wanni takka illee hin jiru. Hin jirtuu gurgurtaa dubaati. Dalagaa fudhifte immoo hin jirtuu maal? Dukkaana keessaa bahi. Kuni maal immoo dhamaan kun? Jireenya kana maaliif hin jiraadhu? Ummaati fida siitu badii qaba naan jette nama fida hagayoom namni dhufee mana na bulchaa oola na bira jaartii tiyya bira buluuf an namni halkan irraa manguddummaa nama karadhee bira buluun qabaan dirqamaan jireenyuma kanarraa ifin galchaan hin danda'u. Boosa maano? Oh, Maal godhu jirta jikka? Wanni bar huccuu kalee adii Kalee dhiqisiin hin jenne duuba? Ee barsanii. Fidi booti. Ayi gadala iddoo tuccuu guuree fa'a. Ittiin hin Waan dhiqu fakkaatu huccuun hin dhiquu deemaa bar. Deem booti. Shayxaan. Ifajjeesuufillee namni carraan dhabe ifajjeesuufillee duullee.